Wallahi deeme manatti waan argamu. Wallahi amma waa jechuu barbaada, osoo lafti nagaa taate namatu manatti si qaba immoo maal? Lakki, yaani dhufeeti asiin achi deemee siree achittiitii fi darsa waa hunda na agarsiisee gurbaan irra galchiisuu fedhee baase malee. Gurbaani gurbaa wantan. Intalli sila argite wayii maami jidduu tane beeku. Maaltu maal ta'e? Wallahi ni dafiiti yoona viidiyoo waraabaniira. Ummaan natti dhugaa himi, ansi amana. Maaltu maal ta'e? Mubaarakiin nyaata na nyaachisi jee haa galgala wajjin taphannee nyaata na nyaachisi jee manatti na dhufe, nyaata sana liibii jalaa hin beekne, mana na dhufe barii na dhadhe haa bahii na geessitu malee. Uummata as jala koomentii barreessa. Mubaarakii namni mana itti dhadha'e. Argitanii isin? Argitanii ijaan? Haa lakka ati dira sana hunda jirtu lakka. Wallahi jiru, amma dhufe. Oh my God, Mubaarak dhufee mana kana keessa olii gad fiigee asitti obboleettii tiyya mana laalee fi maali jee asii garta keessa olii gad fiigee dhahee firaan baafne amma. Wallahi Mubaarak bara iddoon akkana kabaja. Wallahi dhahee baasee asii kilaasitti bitannee koophaa gurgurate baasee. Eeshi. Astagfirullah, uummanni kun waan inni barreessu. Ati akkam maal goota gammaa live gubbaa? Nuyyuu live hin dhufne. Maal nagaree ati dhuftee maal goota, maal goota ta'a? Maashaallah, akka uffata kana sirraa jaaladheera, wallahi osoo suuraa si waliin ka'e. Suuraa ati yoo fuulaan mul'adhe. Akkana suuraa takka kaafadhu. No, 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 fuulaan as ba'ee Ah. screenshot godhe. No, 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 no. Yeah. Boru suuraatti keessi erga boru suuraa bareedu takka kaasee tokko si erga. Bakka wayita uummanni Yaa beekti. Niitii tee mana galfadhu, niitii tee social media irraa siin jedhu, bar namuma social media irra niitii isaa ooltu tokko siin jedha. Ati dhugama seetee fudhatte? Lakki, yeroodhaaf ajandaa kanaan wal qabatee namoonni Habibti akkamitti beektaa? Maaltu nurraa du'e yoo ati yaaddu nu maaltu nu Dhiifama narra ilaalinaadha. Dhiifama narra ilaalinaati. Ijji namaa muka jiidhaa gooysitee jira. Namni hundi akkasuma beeka. Namni as jiru kun hundinuu. Yeroodhaaf Abu Sa'iid Maaltu na galche? Qoy, ati anaanan amantu, ani gootittii teeti bara anaanan amantu. Si amana. Kaayoon uummata kanaa hundi bar social media irraa na galchuu. Gagaaf namni 5000 na laaleeti, wallahi haasinni jabaateera. Wallahi. Egaa saniif si jaabarsaniifoo. Ani ammallee nama 2000 jiraa miti. Ammallee dhaggeeffadhu, ammallee nama 2300 jiraa miti. Ammallee guyyaa sitti himu malee guyyaa tokko laalee guyyaa tokko si hayyama. Gabbaatee liivii tee naamusaan teessee akkuma dhiyoo tanaa sanitti salaamataa achaa oltee galte. Karaa naamusa dhabeen beeku, bar naamusa dhabeen beeku, naamusa dhabeen beeku wallahi. Akkasuma jechuu kiyya, ammallee akkasuma jechuu kiyya. Ammallee guyyaa naa qabe taashii. Aman qabuun hin keenya, qabuun hin keenya, itti qotaa alas itti hima. Wallahi guyyaa naa qabe uummanni. Sheekaanitti. Wallahi naa qabe. Sheekaanitti. Guyyaa qabiif jedhaani. Guyyaa qabiif jedhaani. Guyyaa haa naa qabu. Allah. Kootu, kootu, kootu. Kootu. Maal rakkoo? Kootu taa'i, guyyaa naa qabda, kootu taa'i. Qabi guyyaa ammaa ha'i. Bishaan fudhataa kutee badhe. Aboo, guyyaa qabaa jiru, guyyaa qabaa jiru, laala laala. Shut up. Boru bariin jummaadhaan. Yaa. Maarree guyyaa naa qabi, kalaas, no problem, guyyaa naa qabi. Wallahi guyyaa naa qabi. Nustu afaaneen. Wallahi ani simaa faasida kana jala kufeetiniin jira. Haasina jalatti tokko namni na kuffise sima bichaa. Wallahi sitti meera. Guyyaa naa qabi. Kophee san jaa, kophee san jaa bala. Osoo ana qabduu bakki ati itti kuftu tokkolleen hin jiru. Matarra kufta malee osoo ana qabduu bakki ati itti wanni taatu hin jiru. Maaliif Anatu, wala muuziqaa san ni yaadattaame. Anatu muuziqaa jiru san. Ha, ha. Anatu natu si sossobaare. Anatu natu si sossobaare. Nama jalatti nan qabillaa. Ani nama jalatti na ga'uu danda'u si qofa. Ati wayita ati waan aan jettu na ulfaata jecha sanirra darbu. Garuu obsee obsee ammoo beeka. Nama jalatti nan qabin. Nama jalatti na qabuu hin yaadin. Waa hunda akka qabbanaa'uuf jecha ana jalatti hin qabin please. Anqarayyuu uummanni hedduyyuu uummanni guutuun bar ana jalatti qaba, nama hunda jalatti. Wallaahi. Maaliif beekta? Maaliif beekta? Ati ati maaliif nama jala na qabda? Wanni akkas godhuuf maali beekta? Gaafa ati nama waa siin Nama jiru takka boo'ee hin wayii si fakkaataami? Akkasi fakkaataami? Gaafa atiin tuni, dhaggeeffadhu, gaana jiraan dubbatini. Gaafa atiin tuni nama waa siin jedhuuf deebisaa laachuu baattee Maal deebisee nama waan jedhu? Silumattuu nama naman geenye waa namaan ja'a mitire. Gaafa saniin gad deebitee qixxaachuu baattee anatti kabajaa godhamaa, anillee sirraa gammadaa, bakka namni hundi sirraa gammada. Gaafa ati naman taane gadi nama hundaa wajji gad deebitee deebisaa laayitee bakka baas bakka nama ati wajji ooltu si tilmaama, beektaa namni. Akkasii yaada xixiqqaa kana yoo irra jettee bira kuttee jeeti malee, ani ammaas namarra sammuu qabda, namarra sammuu qabaadhu, waa hunda bira kutii siin jechuufi malee nama jala eenyu jalattu siin qabu. Anatu si waame, anatu maqaa kee leellisee si waame, maal jedhamu mucaan. Namni irratti na qabu osoo hin ta'in, bakka ani jiruun tiyya bar hin dhaabanne. Namni fedhe waa jedheedhaaf jiruun tiyyatti fufti. Namni biilii kiyya naa kafale dur illee hin jiru. Jiruu tiyyaatti qabdi. Saniin beekamti. Masrii irraa dhufuu yara. Ah. Awwa, kanuma Mubaarak tokko jalaa miliqee bayarra. Inni ati duruu deemtee quuftee dhufte. Akka hajaati. Sisterii bira deemee waa nyaadhee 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 dhufe. Nyaachuu na barbaachisa amma irratti. Bilis nyaadhu, ergattuu yaadee ni jira miti namni. Wallahi. Damee na dhageessa. Nyaachuu si barbaachisa, dhugaa nyaadhu wallahi. Fiigee manatti deebi'e. Famous sila ta'eef namni hundi suuraa na waliin ka'uu barbaada. Ijoolleen teenya takka dhufnaan fiigee mana gale. Maaree hima gabbeeree hima waliin deebi'u. Dhuguma bara. Anillee nama gisee gabbee suuraa si wajji faana jaa silkii Samsungii xixiqqishoota kafaadhaan akkuma hin taane faa hunda si kaafatti beekte, ijoolleen suma kaafachuu waan jaallatu. Lafee harkaa miliqee mana gala faadha baajaajuma faa hunda irratti damiidha. Guutee jira kan damiinni. Guutamee 16 gaya. Dhuguma moo? Oh my God. Oh my God, damiidha. Oh my God, oh my God. Wanni narraa tolti wallahi kan hojjetaa ture. Haala suuraa wajjin haasee ati. Suuraa waliin na kaasi. Wallaahi hin dagadhe. Ishi takka darba. I'm sorry. Ishi qoy Guutanii maal, guutanii maal? Qoy. Qoy qoy qoy. Anatu sii kennaa, yoo achi sii qe'ana si kaasa waliin. Irratti qabe. Eeshi gabbana. Qoy qoy. Qoy gaa qoy qoy. Qoy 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 qoy. Qoy. Tara gabe. Alright. Anatu natu si sossobare. Ara. Awwaata mati yaa akhi. Kaafichoree qawaa sirreessaadha. An kofiyaa waan jaalladhu kofiyaa dhiyeeta karaa irratti dhiyeeffachaa, namoonni biraas haa guutan damee nama. Haay hin qoy. Achi sirbii taa'ita. To. Achi si ta'a. Isin deemaa. Sagalee tana si ajaa'ibaa akka sirbii taa'e. Gas na godha. Achi si ta'a. La la la. Ayyoo ni galla. Naannoo akkasitti ishee bakka akka keessanii haasa'anii dhiisan marra. Akkasitti dhiisaa gurbayyoo. Ishi goa. Anatu si sossobaare. Anatu si sossobaare. Aduun dhiyan ooltuu galgalaa dallaatti dachaasi lawwani. Awa koofiyaan kaajeetiin wanni kaayebo. Kamitti bakkuma san press gaggodhu. Hin fedhu waan kana. Maaliif teette kana? Ittuma deebisa. Eetu saba. Hin fedhu, anuma qo'ime an koofiyaa jaalladha. Pooyinsi 500. Qo'ee bu'an koofiyaatii yaan ibsadha. Anatu ol si qabaale. Haara sirbi anatu si sossobaareedha. Astagfirullah. Laa, anan mataa ol si qabee jaabar kabajaadhaan malee waan biraatiin. Namoonni faalla fudhatanis. Eeyyuu, koofiyaan tiyya. Let's go. Yaa binti faalla jee. No, namni bakka gongora kiyyaaf fedhi koo eega. Kottu ammas deebi. Yoo manaa seenaa jedhama. Waan ni na godhanii bara. Yaa wallahi ani. Hamzaa maaltu afaanii bahe? Hamzaa maaltu afaanii bahe? Atuun yaaddoyta zabana kana Hamzaan maaluma dubbate waan jiru atuun yaaddoyta zabana isaan. Gadi live irra dhuftuyyuu hin yaadda inoo maaluma jedhan sagalee akkamii hojii. Akkasitti uummata murjaa'essan leencii ati achi. No. Akkuma dhabisaa kiyyaa beekee laala zanaa jeettaa hundi lala. Wal keessa kiyya kiyyumaa keessaa keessaati. Ati uummata kara biraan no, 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 no. Gurbaa. Dafeera qo'isi. Namni ol baasaa jaa qo'i dafeera ol baafna amma. Ani mute godhadha beekta, gaafa salaamtaa qofa jee gizee nama ol galche silkiin tiyya oowwitee oowwitee darana biis taate. Ani naaf yaadiyyaa na jette qaalitti boyite. Mee nama wayii ol galche, anaaf si bar haasa'uun nurraa dhooggaa jira. Dhooggaadha anaaf si haasa'uun. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sanyii koofiyaa tana guuti hayyee. Yaa godha qoy damina xiqqoo ni lola. Qoy leenca dibe koofiyaa tana. Feesbuuka guutuurra jira viidiyoon sun. Way. Natti yoo dubbiin dhugaa miti, wanni kana jettu waan durii hin jee wanni kun. Alhamdulillah ka jedhe. Azar, Abiyyo, Abiyyo, qoy Abiyyo fi dhaamsa tokko kana. Abiyyo, Wayyee. Baabaa kiyya jirta ati gooticha haa yeroo tana keessa wajjin wareegama qaballee na biraa deemi jirta. Awaanuma jirra yaa waamsaa kiyya gaa. Leencaa baan buute rabbi najaa si haa baasu. Dubri baalee kun Amiin. shamarran baalee kun dhiirarra jajjaboodha. Gumaashii keenya rabbi gad nu haa fidu gaa, du'aamumatti jirra. Jabaadhaa, du'aa godha. Maali beektaa, namoonni ammaan tana ajandaa kana wal qabsiisanii viidiyoo jalqaba gaafa dura dhaabisii wali dhufu qoosaa takka takka manaamin jecha tokko tokko waliin qoosaa turre akka waan ammaan tanaa godhanii halkanii guyyaa olii gad oofaa jiran. Ee bar ni baara inni bar dumaashii teenya si waan nuti gaa bar irra wareegamnetti jirra. Awwa, irra wareegamaati, qabeenya keessanii eeggadha. Ani haasawaa akkasii hin jiru. Amma shakkii namoota meeqaan na gaafate beektaa? Jecha isiin amma halkeeti jee amma dura gaafate ka qoosaa wayii tokko ni jiraami. Yaa. Jecha sanni fayyadaman. Suuraa isiin gaafa jalqaba ajandaa jalqaba dura naaf isiin wajji dhufne qoosaa wajji goonu namoonni baay'een irratti duulanii lakki keessaa wal quban qabnu naaf Hamzaan miidiyaa gubbatti malee qoosaa wal quban qabnu isiin jette akka ta'u san fuudhanii fayyadamanii olii gad oofanii kun galgala ganama akka waan ammaa godhanii. Hayboo, nuti bar aarratti ofirraa gaa noortii Ameerikaa kanaa bar wal mari'annee yoo Arsiin intala tana nu dhoowwite international visa ergineeti mucaa kana finnenneen bari nu baasita biraa keessa jirraa bar. Wanti lee tokko illee hin oolamu, isiin as dhufte, isiin na bira dhufte isaan illee hin oolamu taaka. Hayyee. Dumaashii teessan jabeeffadhaa jechuun isinii barbaade kana wanni namni ololli haasa'u amma waan irra guddaan akkaataa itti bakka. Bakka waanuma haaraa barbaada namni, waan aariidha, waanuma faallaa osoo walitti dhufeenya namaa gammadanii baay'ee nama godhaanidha. Hamzaa keenya, nuti beekta, Hamzaa keenya, waan nuti maqaa dhooynee miti, waan nuti qalbii keessattuu yaadne yoo namni nu jalatti naannessinee har'aa beektee nayyamnu. Ni duuna, ni duuna. Wayi. Bishaan aleeka bara bakkarraa dubbatan beekta. Ee wallaahi, amma dubbiin tuni nama hedduu walitti nu buusu deemti, beekin. Nuti gaafanni biyya tana jirru numaashii teenya dhabuun taanu. Yaa. Yaa, numaashii teenya dhabuun taanu gaa'e nuti Arsii tana hedduu irra heddullee irraan fuune. Takkittii tana ammoo yoo nu harkatti qaban, beeki, jeeran isaanis hedduun laaqama. Ee, barde isaan hedduu nu biraa qaban, biraa qabnaas beektaa, waan hedduu jira. Ee wallaahi. Bakka kabajumaan intala isinii kanneen jechuun wayyaa, xiqqishoo lola godhuu miti. Duma ishee akkami, nagaa? Nagaa wallahi, ani haga isin qabu maal ta'a jettanii. Ee wallaahi, ni jirra, lakki ni jirra gaa'e. Hunda wal bira qabanii, Rabbiin hunda wal bira nama hin dhoggatu. Qilleensa buubbise kana sossodaannetuma beektaa? Nama Garuu hunda an jaalaluma akka isii jaalatu tana uummanni. Ani waan takka qofa waan na dhibe beektaa, ansaar kiyya. Ee. Uummanni keenya kun tika garii ittuma tanattu bakka jaalala isii qaban kana anaaf waan qabaanne waan jiru takka ittiin baatiifamu na godha. Bargaa beektaa, dumaashii teenya jaalannaan akkuma waan si jaalanneetti beeki. Jajjaba kun as keenya, alhamdulillah. Awwa, Rabbiin gaa ni jiraanni. Asidaa fi isin irraa qabu. Rabbi waliin nagaan isin haa fidu. Haa, du'a uummata akkittii tana jabaadhaan, du'a uummata akkittii tana jabaadhaan yaa Rabbi. Qaboo qilleensi isin jechuun beenni yaa fi Amiin, amiin. Isin uummata jaalalaa fi bara fakkeenya guddaa nu taata warra siitaa kanaaf. Habitti, Habitti, tolatti haa. Jirma warra keenya. Eh? Ana baay'ee bareeddee walitti malee. Akka waliin taaneetu. Mee nu Oh my dhiisi. God. Mirgara naa kan ta'e. Ee bashaqqeetii, ee bashaqqeetii, bashaq jettaa margisee taphatte haaya. Damiin daamootti tan qabdu hoodha ba. Ooyi, nama doktor eenyuun isin doktor eenyu jedhamu wayii ka dhiyoo nama dhiyoo tanaan dubbisiin jedhe dubbistee ani isinitti haaree jedha, haaraan dubbisuu diddan. Doktor Bahaar. Yaa, please naa Please barreessi. keessan dubbi. Yaa, amma barreessi osoo irra jiru. Namni- Doktor, osoo amma irra jiru balleessi. Wallahi torban kee, wallahi. Ah, ah, ah. I am sorry, wallahi. Amma osoo irra jiru barreessi asirraa laalaa. Akka waliin taane tunallee mararee, akka waliin taane tunallee mararee. Irra darbinuu baay'ee irra darbinee billaalee. Jetteerti mee qoy. Yaa habitti mee jee. Irra darbinee. Hin olaa kana. Mootummaa afaan sitti. Akka waliin taane yoo si mararee. Eeshi. Warra kennaaf sirba, warra kennaaf sirba warsulee. Har'a sagalee dumaashiitiin dhaguu fudhamee. Bakka Go, go, waliin go. Mee isin. Qoy egaa. Amma viidiyoo bareedduu takka irraa waraabaa. Isiin anaaf wallisuu jirti jenna. Dafaa gaa. Bakka walii hin tennetti shittoo margite, bakka walii hin tennetti shittoo margite. Eda rafeen bulle itilleen argite, eda rafeen bulle itilleen argite. Akka walii hin taane tunallee mararee, akka walii hin taane tunallee mararee. Jalalti jaalaluma tantee dabaree, jalalti jaalaluma tantee dabaree. Bilaalee. Ishee galgala naaf jetta mallee kophaatti gisee dabalte. Sin keessummeessee waan kanarra deebitee jira. Uy. Si takka takka bebe wallahi akkamitti nama godha. Ana Sayyid Umar Sulaiman. Sirba ajaa'ibaa qaba, qabsoo jaalatan. Hin baasa, hin baasa, ammaa hedduu takka baasa. Bakka waliin teenyetti shittoon margitee jettee bara. Ilaali. Bakka waliin ta'e shittoo magartee. Mee dhaggeeffadhu kaa, dhaggeeffadhu habiibti. As godhi, dheereessi mee, isuma san takka dheereessi. Biraan darbee hanga sirba sadii sirraa fe'an ammoo. Anuun bitaa kaafuraa haamidhaa isii diriihi waa lama siidhaama yoo qabaatte firii wanni an siidhaamu dhaabataan oolinii oduu namaa fuute na anilleen oodini oduu namaa fuute yaa Hamzaa wal lollaa wal jaalalaayyee wajjin hin jiraanne tollaa. Ee mageetti. Billah aleek. Billah aleek. Ee, maashaallah yoo hin jenne bara amma namoonni as dala jira kun hundinuu garaa dhukkuba. Wallaahi dhaabe. Eshi. Habibti, ani oduu namaa sitti hin fuudhu. Allah Allah. Ee dami. Micoota ol galchi mee sibii sirba naa ta'e bite Aishaa Tufaa TikTok. Walitti jirtudha ol galchi naaf ol galchi. Kanaaf isa Habibi, nuti hoo qaadimaa obboleeyyan hedduu qabdi. Micii qaadimaa gamana asii agarree dhiisime. Kiu jedhe. Haa, ijoollee warra biyyootu barra yaa akhi, ijoollee jirtu barra abda. Damiin, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam, eebbisa. Har'a qabamte qabu. Akkamitti? Nagaame. Jirta? Fayyaa, alhamdulillah, na beekte. Wallahi sin beekne, jaalle. Qabamtee jirta har'a. Wallahi sin beekne. Aboo, ijoolleen tun nu taatee jirti. Ijoollee tana dafnee alaa galchinu gaa. Aboo, si beekeeti hayyi. Ganda kanaatti jirtu lakkaa. Wallahi si beeke eh? Eh, qabamtee jirta har'a. Alla alla, qabame jaala kiyya, akkamitti? Nagaame. Wallahi jira kunoo. Wallahi alhamdulillah. Ijoollee tana akka isaan fakkeenya warra TikTok kana ta'anitti bira dhaabbachuu qabna beek. Yaa, tana shakki wanni numa shakkin. Yaa gaa, ati duraallee sin beeka, Hamza. Eh, kunoo biyyoollee na jira, biyyoo hojii walumaa taa'u jira ni jirami. Hamza. Har'a natti howwee jira dhugaa. Aashaa sibirsima jeequmsa qabee taa kaasanii fi. Habibti, mee ati waan takka jee waan akkasii. Jarri walitti dhufuu seene. Jedhi. Aishaa qoy. Aishaa kana mee ofirraa godhu malee hin ta'u. Ayyee. Mirga keenya dhiibaa. Habibti. Ayyee. Wayye, wayye. Ayyee. Jeegaa waan bareedaa tokko jee, jarri walii oomusaa taati nu oomuuse. Tolee, yaadammaan maka mana kee karaa kamtu naan dhaqa, mana kee karaa kamtu naan dhaqa, nani akkam tayu keessa warri waafee malee hin bayu, keessa warri gobbaan silaan bayu, yaa warra iteetiyya malii yoo maraadhe gizeen kiyya, malii yoo maraadhe gizeen kiyya, ijaarii jedhee malee ayyoo mana kee diigisiin jedhe, ayyoo mana kee diigisiin jedhe, na jaallu jedhee malee ayyoo warra kee jibbisiin jedhe, ayyoo warra kee jibbisiin jedhe. Ay, Hamzaan kalaas kalaas cabseera. Boosseera boossaa jirta. Ati galgala galgalallee. Eeyyama nuuf kenni sanii kan nuti. Abuu bargaa galgalallee akkana mukanna itee hirriiba na bulchite jechuun ni waa beektii keessaa irra beektii as gubbaan. Yaa Rabbii. Tokko walii kutaa isin. Taraan nu qaqqabe. Wabuun guutan jedhanii akkamitti ceetan abbaa nashaa, akkamitti ceetan abbaa nashaa, kottuu na biraa bulii ay magaala kaarru rashaa rashaa, yaa magaala kaarru rashaa rashaa.